Yoo waaqayyoon namaa dabarsu sababa godhee waanuma xiqqoorraa namaaf dabarsa. Egaa akkuma kanaan dura darbee obboleettiin keenya Ugaandaa taate Saa'ud Arabiyaatti yeroo heerumtutti maatii ishee biyyarraa fichisiistee akka gaa'ela ijaarratte hundi keessanuu hubanii qabdu. Anis viidiyoo san sinii fidee dhufe jechuudha. Haa ta'utii garuu wanta na ajaa'ibe keessaa tokko jechuudha. Ammas jarri kun haala kanaanii bareedanii intala tana bareechanii iddoo guddaadhaan akka ishii ga'uuf yaadanis dubbatanii jiru jechuudha. Egaa gizee tokko tokko waaqayyoon bar keecha namaa fideeti iyyummaa keessaa maatiis ofiifis kan nama baasu waa xiqqoodhaan. Ara maali waaqni ishee tana argite nun argitu ara nullee shuufi ara nu laalimee Egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma argitan kana makiinaa badhaafamtee ilma madaamitiif haadha manaa abbaa manaa madaamitiif haadha manaa taate deebitee haala kanaan amma immoo makiinaa badhaafamte jechuudha. Viidiyoo kana isinii dhiyeessee ture. Innaa abbaa manaa madaamitti intalitu yeroo heerumtutti maatii ishee biyyarraa fiddee kabajaadhaan gaa'ila seera qabeessa akka ijaarratte viidiyoo ishee kana isinii dhiyeessee ture jechuudha. Egaa viidiyoo kanarratti wanti na ajaa'ibe jechuudha. Haadha manaa mucaan jechuudha. Haadha manaa haati mucaa gahee kanaaf baay'ee taphatte jechuudha. Gizee tokko gaa'ila biyya keessatti illee ijaarrannu jechuudha. Gizee biyyattis gaa'ila godhannu irra caala kan gahee gaa'ila sanii taphachuu danda'u eenyudha? Haadha jechuudha. Haadha ilmaati jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Haati ilmaa yeroo si jaalatte abbaan fedhe yoo si jibbillee homaa si gochuu hin danda'u. Waannan haati ilmaa yookaan haati mucaan itti heerumtu sun haati isaa si jaalachuu qabdi. Egaa mucayyoo tana kan akka malee jaalatte eenyudha? Haadha mucaati jechuudha. Haati mucaa kan filatteefillee kan fuudhu qabda jetteenillee haadha jechuudha. Inna mucaanis immoo ajaja haadhaa keessaa biyyoota Arabaa keessatti beezawwee wanti beektan baay'een keessa wanni beekuu qabdanii yeroo baay'ee dhiironni jechuudha. Ajaja haadhaa keessaa hin baane. Haati hiiki yoo jedhaniin isin hiiku, fuudhi yoo jedhaniin isin fuudhu jechuudha. Asitti jaraan keessa hojjedhu kanatti faabiluma kana keessa intala takka fuudhanii jechuudha. Warri ilmaa sun intala kana hin jaalanne. Haati ilma ishiitiin hiiki jettee mucayyoo tana hiiki ani siif hin jaalanne jennaan inuma hiikee jechuudha. Ajaja warraa keessaan ban akka biyya keenyaa akka fedha isaa hin gochuu hin danda'u jechuudha. Egaa ishee tana kan akka malee jaalate eenyudha? Haadha gurbaati jechuudha. Kan baay'ee gammaddee wajjin kolfitee gaa'ela ishee faana ijaarrachuudhaan isheen tuni haadha manaa ilma ishee ta'uudhaan kan gahee guddaa taphate haadha jechuudha. Innaa mucayyoo tana amma akkuma argitanii kennaa ajaa'ibaa makiinaan bitameef miidiyaa hundaaf immoo akka itti dubbatan yookaan irraa dubbatan taasisee jira jechuudha. Egaa waaqayyoon gizee tokko waanuma xiqqoodha yoo sii dabarse iddoo guddaa siin ga'a. Isheen tun gizee sanitti amanteellee seenuu baattu sodaachallee seentu garuu amma jireenyi ishii gammachuudhaan guutameera jechuudha. Viidiyoo kanarratti wanti nani fidee dhufe keessattuu jechuudha. Namoota hedduudha samoona kanarratti viidiyoo hedduu fidaa ture. Ijoollee hedduutu arabdootatti wajjin gaa'ila godhate. Garuu kan ishee tana addaadha. Isheen tun jalqaba irratti maal goote zeegaa ishee zeegaa biyya kanaa paaspoortii biyya kanaatiifis zeegaa biyya kanaa akka kennaniif taasifte. Sanirraan immoo maatii ishee biyyarraa akka dhufan taasifte. Kuni hundarraayyuu adda taasisa. Erga gaa'ila godhatteen boodas immoo fuutee maatii ishee bira biyya ishee Ugaandaatti galchite jechuudha. Namicha Ugaandaa wajjin dhaqanii maatii ishee argee gammadee deebi'ee jechuudha. Innaa dubbii asirratti wanni na dubbachuu barbaadu shamarran keenya hundi keessanuu wanti bilxoomuu qabdan gaa'ila biyya kanattis haa ta'u biyyattis haa ta'u bakka fedhettis haa ta'u jechuudha. Gaa'ila tokko yeroo ijaarrattan gaa'ila seera qabeessa ta'uu qaba. Gaa'ila hawaasni keessii beeku kan maatiin keessii beeku ta'uu qaba. Viidiyoon kun ergaa guddaa of keessaa qaba. Ijoolleen hedduu akkanumatti arganne jedhanii itti badan ofitti taphachiisanii isaan diqaalaan isaanii garaatti hafee dhalanii daa'imarraa fudhatanii ofii isaaniiti isaan harka duwwaa ofirraa jarri galchite. Amma isheen kun tokkoffaa irratti zeegaa biyya kanaa fudhatteerti isaanii wal fakkaatteerti.
bakka wanni takka ishii gochuu hin danda'ne akkuma isaanii mirga qabdi biyya kanarraa jechuudha. Innaa wanti seera qabu gaa'illi seera qabu si fayyada gaafa keessa seentas fayyadamtee tiitta gaa'ila san gaafa lammii biyya kanaa taatu fakkeenyaaf gaafa lammummaa biyya Saudi Arabiyaa iyyuu fudhattu gaafa lammummaa biyya kanaa fudhattu gaafa isa hiittu san tokkoffaa irratti waa baay'ee argatta lammaffaa irratti immoo mootummaan illee mindaa si kaffala jechuudha akka gaa'ila biraa ijaarrattutti ni galee miti kanaaf jechuudha. Biyya kee keessattis biyya Itoophiyaa keessattis haa ta'u nama tokko wajjin gaa'ila ijaarrattu gaa'ila keessa seenu taanaan gaa'illi seera hin qabu taanaan gaa'illi seera hin qabne kabajaa hin qabu jechuudha. Maatii biratti illee hawaasa biratti illee ilaalcha namaa biratti illee ishiin seera hin godhanne akkanumaan tokkotti galtee wajjin teechi namaan jedhu jechuudha. Kanaaf jechuudha wanti seera qabu kabajaa namaaf kenna. Atillee arraba kee guuttee afaan kee sirriitti dubbii danda'ee dubbachuu dandeecha. Gaafa zim jettee nama tokkoon bakka dhiiruma ta'e mana isaa galtee akka waan haadha manaa isaa taatetti isa wajjin jiraattee osoo seera tokko hin godhatiin daa'ima deesseef gaa'ila seera qabeessati miti. Yoo barbaade guyyaa tokko sitti ka'ee gadis baasee si darbuu danda'a. Gaafa san seerritti hin gaafattu hin jiru. Mana dhiiratti galtee teechi osoo gaa'ila seera qabeessa wajjin hin ijaarratin jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa ijoollee keenya baay'een kan miidhamanii karaa irratti hafan maalidha? Gaa'ila seera hin qabne keessa seenanii gaafa keechaa baanis darbamanii karaa irratti badu. Gaa'illi seera qabu garuu gaafa keessa seenti si fayyada malee si miidhu. Gaafa gaa'illi sun diigamu waan qabdu san fudhatteeti malee akkanatti harka duwwaa hin diigdu jechuudha. Gaa'illi seeraan ijaarrame gaa'illi hawaasni firri beekemmoo hin diigamu yoo si jamar. Gaa'illi gammachuun ijaarrame. Gaa'illi seeraan keessa seente hin diigamu jechuudha. Warri seerallee hin qabaatin gaa'ila keessan keessatti seerallee hin godhatin dirqama bakka maatiin keetii fi maatiin isaa wal baruu qabu wal barsiisuu qabda haa xiqqaatu haa guddatu gaa'ila seera qabeessa ta'e godhachuun dirqamaa jechuudha. Viidiyoon kun namoota hedduuf barumsa ta'a. Amma mucayyoon tun odoo zim jetteetuma isaan itti heerumu jedhanii ishii jettee asumatti akkuma argitetti itti heerumte tokkoffaa kabajaa akkanaan argattu. Lammaffaan booyyuu yookaan ilmoo irraa godhatanitti ishii darbuu danda'u. Ishiin gaafa wanta kanatti dooseniin duratti jalqaba paaspoortii biyya kanaa naa baasa zeeginnatii biyya kanaa naa kenna jetteen. Ishii jedhanii waan ishiin jette kana godhaniif erga kana xumuranii booda maatii koo biyyarraa naa fidaati maatii koo fuulduratti gaa'ila kana naa ijaaraa jetteen. Ishii jedhanii maatii ishii biyyarraa fidanitti maatii ishee duratti gaa'ila seera qabu samaanaadhaan ni kaadhan itti heerumte. Erga kana gooteen booda maatii kiyya bira dhaquu qabna jennaan ishii jedhee wajjin kutee biyya ishii Ugaandatti dhaqee jechuudha. Yemmuu garmaachuun kuni waan nama garramu. Kana jechuun bakka mucayyoo tana dhuguma jaalatee aarsaa kaffala. Odootti fayyadamuuf yaade immoo sila tokkoffaa maatii ishee biyyarraa fidu lammaffaa immoo zeeginnatii biyya kana akka ishee fudhattu hin taasisu sadaffaa immoo biyya ishee wajjin hin naqu jechuudha. Amma inni kun dhugaadhaaf waan barbaadeef waan isheen jette hunda goote jechuudha. Odoon sobiinii jechuudha. Tokko immoo kan sobee namarratti fayyadamuu barbaadu itti fakkeechee sababa baay'isee warra ishiitis hin naquuf fiduu fi ishiidhaafis waa tokko hin godhu sobee akka ishiin gaa'ila kana keessa seentu taasisee booda karaa irratti gata jechuudha. Kanaaf durboochee keenya shamarrootee keenya yemadaam qimamochee keenya kaa viidiyoon kun ergaa guddaa qaba kana fakkaata. Araa kan ishee tanaaf yaadinuufis haa yaadu jecha. Gizee gaa'ila ijaarrannu gaa'ila seera qabeessa ta'uu qaba. Sinin jedhaa turtii gaarii siniif haa ta'u baay'ee.